Eenyu boo? Ana Bakarii Goobanaa. Boo deem si haa bakaru. Aboo ana Bakar Waareeti banaa. Ee? Bakar Waareeti. Way Bakar Waareeti. Way Bakar Waare. Bakar Waare. Way way Bakar Waare. Aboo nagaa. Way Bakar Waare. Nagaa. Way Bakar Waare. Ay Bakar Bakar. Yaa nu galtee dhuftee. Way Bakar hoggantaay. Hoggantaay. Way Bakar keenya. Hoggantaay Bakar. Nagee qabdanii aboo. Way Bakar Waaree nageuma. Nagee wallahi. Numa jirtaa baaba. Fayya fayya. Alhamdulillah. Nagaa Bakar. Nagee. Way Bakar keenya. Ijoollee tiyya numa jirtanii. Aboo kan ati gurraacha. Nagee. Eenyu? Ijoollee mucaa amma mucee baadhoo. Nagayani. Yaa wati nagayaan noola. Fayyaa kun Awwa baga rabbi si fide oromticha kiyya. Awwa baga nagaan. Bargaa uummanni keessan eegaati kutti eegee isin kuttan. Bakkuma isin itti dhiitan sanii daran jira. Akkam boo? Eeyoo qaabee bifa gabrummaatiinis bakki isin itti irraa siiftanii kuttan san itti deebisanii uummanni. Maali dubbiin akkana? Maali wanni ture darsitanii teessan kunoo? Siidaa qamaatiiti. Siidaa qamaatiiti kun harargeedhaatu fidate. Facaasuun hundi barquma akka kumaamaati. Nuti osoo lollu miila dhabnee Akkuma gootonni meeqa akkuma ati gaafattetti luka kee dhabde akkasuma Lammaa Magarsaa dhabne nutis. Maali Lammaan kunoo? Akkuma ati gaafattetti lukatee bakka itti sana kututte. Lammaan hoo kami? Lammaan eessa? Oo Lammaa Magarsaa jedhee warri siyaasa barana oofu akka Bakar Waaree kana fatti seenaa maal jaaniiti isaan dhufan isin boodaa bara. Maali tuuti? Isin namni isin dhiisanii kuttan Kadiir Martuu faadhaami. Kadhaamsa dhaamtanii fi kuttan. Kophee jee eeggattee hidhatinii. Kadiir akkana ta'ee jettee dhaamtaniif. Lammaa faadha jedhanii Abiyyii faadha jedhanii waan takkaatu nagarre. Isaan sana suuraan isaanii toon suuraa namaa natti fakkaattu. Isaan san faan dhufeetu qaabsoo tana. Akkuma luqatiitti isaas karaa kutee dhabne akkuma barreetti jechuudha. Akkuma Lammaa Magarsaa jechuu barreetti akkuma gaafattii nuti ta'e bakka itti irraa qotamte dhabne san gartee akkasuma dhabne isaas. Hoo dhugaa isin dhagaa baabbileeti kan walirra tetteessaniif. Dhagaan baabbilee sun akkuma ati jette na ajaa'ibsiise. Xiqqaan guddaarra taa'uun sunis waan biraati. Dhagaa sana. Nuti guddaa lafaa taanee Oromoo warra lafaa guddoo taatan taanee xiqqoon sun nu gubbaa taa'uun sunis na ajaa'ibsiiseen. Dhagaa sana dhageeffadhu. Dhagaa sana jiisaa amma. Bilisummaa yoo barbaadan dhagaa jiisaa. Dhagaan xiqqaan akkamii guddaarra taa'u? Hin ta'u. Nafxanyaan saba guddaa 70,000,000 taa'u kana gubbaarra hortee taa'uun maal jechuudha? Kanaaf nuti gaafa sallaan gaafa lola jalaan gogartaniini Minilik Seenaan nageenya gaafsan. Ijaan illee waan gadde. Ijaan hin garre.